Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Ta'aalaa Wabarakaatuh. Baga Rabbiin baatii kabajamtuu, baatii ulfaattuu, baatii Ramadaanaatiin nuun gahe, baga isiniin gahe. Alhamdulillaah Rabbiin waggaarraa waggatti baatii kabajamtuu, baatii ulfaattuu tana nu deebise. Rabbii waggaa waggaan nama dhaqqabatu nu taasise. Obboleewwan kiyya, dhaamsi koo gabaabbinnaan baatii kana keessatti ibaadaa haa guddifnu. Irra caaltuun ibaadaa erga tawhidaati salaata. Salaata shanan Rabbiin dirqama nurratti godhe. Salaata kanatti haa marxifannu. Keessattuu baatii kabajamaa kana keessatti sunnaa baay'isuudhaan waajibatti ammoo marxifachuu qabna, obboleewwan koo. Ammas baatii Ramadaanaa kana keessatti rahima keenya, aanaa maatii keenya kunuunsuudhaan, ziyaaruudhaan dubbisuu qabna. Ammas warroota nurraa fagoo jiranis bilbilumaan "Hello, assalaamu alaikum" jennee dubbisuu qabnaa jechuun rahima keenya sufatuu qabna. Shari'aan Islaamaa rahima sufatutti nu ajajji. Rahima ofirraa kutuun, rahima ofirraa dhiibuun ammoo akkaan dhowwamaadha. Gaaf tokko sahabtichi tokko ergamaa Rabbii bira dhufee, "Yaa Rasuulallah, inna lii qaraaba asiluhum wa yaqta'uuni. Ani fira qaba, aanaa qaba, isaan sufadha, isaan ammoo na kutanii" jedheen ergamaa Rabbiitiin. "Akkasuma an tola isaanitti oola, isaan ammoo hamtuu na yaadanii. An niin obsaa fi obsa kiyya kana ammoo narraa wallaalan" jedhee ergamaa Rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam. Wayita kana ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam maal jedhaniin? "La'in kunta kamaa qulta faka'annamaa tusiffuhumul malla. Wanti ati jette kun yoo akka jette tahe, akka waan barbadaa ibiddaa isaan arrabsiifteeti" jedhaniin ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf aanaa keenya sufatuu qabna, keessattuu baatii kabajamtuu, baatii ulfaattuu kana keessatti. Ammas baatiin Ramadaanaa kun baatii Qur'aanaati. Qur'aani kabajamaan baatii kabajamaa kana keessa bu'e. Qiraatii Qur'aanaa haa heddummeessinu, haa itti jajjabaannu. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam baatii kana keessatti akkaan qiraatii Qur'aanaa heddummeessan. Jibriilis waliin gabbu'ee wajjin qiraatii Qur'aanaa heddummeessan. Fakaana Jibriilu yalqaahu fi kulli laylatin min Ramadaan fayudaarisuhu al-Qur'aan. Jibriil adada Ramadaani seenu halkan hunda Rasuula irratti bu'ee wajjin qara'anii jedhan. Kanarraa wanti hubannu, baatiin Ramadaanaa baatii akkaan qiraatii Qur'aanaa keessa heddummeessanii jechuudha. Kanaaf nu hundi keenya hamma Rabbiin nuuf laaffiseen marraa takka, marraa lama, marraa sadi buusuu qabna jechuudha. Ammas baatiin Ramadaanaa kun baatii arjummaati. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam yeroo biraa caalaa Ramadaana keessatti arjummaan isaanii daangaa hin qabu. Nutis sunnaa Rasuulaa jala deemnee haa arjoomnu. Nama harka qal'eessa ollaa keenya jiru haa yaadannu, haa to'annu, miskiina ollaa keenya haa yaadannu. Akkasuma warroota soomanaan oolan haa fursiifnu. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? "Man faxxara saa'iman kaana lahu mithlu ajrihi." Namni nama soomanaan oole tokko fursiise, galata namicha soomanaan oole san guututti argata jedhan. Ghayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay'un. Namicha soomanaan oole san irraayis osoo waa takka hin hir'ifne galata isaa san guututti argata jedhan. Laala, osoo nama tokkoon, nam lamaan, nam sadiin kan gallee fursiifnu tahe galata argataa jirru addattuunuyyuu akka waan nama guyyaa 3 soomeetitti argataa jirra jechuudha. Kanaaf warroota soomanaan oolanis haa fursiifnu. Ammas baatiin Ramadaanaa kun baatii akhlaaqa keessatti tolfatan. Soomanni leenjisaadha. Haala keenya Ramadaana keessa yoo tolchuu dadhabne, carraan biraa yoom argama? Kijiba dhiisuu, hamii dhiisuu, arraba dhiisuu, kottee dhiisuu qabna. Haasaa fofokkottuu shari'aan Islaamaa hin eeyyamne hundarraa fagaachuu qabna. Ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wasallam maal jedhan? "Man lam yada'a qawla zuuri wal amala bihi falaysa lillaahi haajatun fi an yada'a xa'aamahu wa sharaabahu." Namni dubbii kijibaa hin dhiisin, kan itti hojjatuu hin dhiisin, Rabbiin nyaataaf dhugaatii isaa dhiisuu irraa hajaa hin qabu jedhan. Kanaaf obboleewwan koo, haasaa fofokkottuu irraa fagaachuu qabna. Haasaa gaarii, haasaa babbareedduu dubbachuu qabna. Ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wasallam, "Alkalimatu xayyibatu sadaqa", dubbiin gaariin sadaqaadha jedhan. Kanaafuu irra namaaf dabruu, oowwii, akkasuma ammallee warroota itti balleessine dhiifama gaafachuu qabna. Kan nutti kan nu miidhes dhiifama godhuufii qabna. Baatiin Ramadaanaa kun akka Nabi Yuusufii jedhan. Baatiin akka ilmaan Yaaqubitti 12. Akkuma Yuusuf ilmaan Nabi Yaaqub kanneen biraatirra jaallatamaa tahe, baatiin Ramadaanaallee baatii hundarra Rabbi biratti jaalatamaadha. Yuusuf obsaa fi irra darbuun obboleewwan isaa kan garaa itti jabaataniif irra darbeef. Gaafa miskiinaanii Yuusuf mootii ta'e Misratti itti dhaqanii, "Qaaluu tallaahi laqad aatharaka Allaahu aleynaa wa in kunnaa lakhaaxi'iin." Yaa Yuusuf, har'aan tana nutu hamaa, badii hamaa sirratti hojjate, yakka gurguddaa sirratti hojjanne, nutu si miidhe, nuuf dhiisi, abbaa keetiin gargar si baafnee eelatti si ganne jedhanii yakka isaanii wayta isaaf raggaasisan, Yuusuf maal jedheen? "Qaala laa tathriiba aleykum alyawma yaghfiru Allaahu lakum." Har'aan tana isiniin loluun, isiniin xixuun, isinirraa haloo bahuun isin irratti hin jiraatu jedheen. Akkuma sani baatiin Ramadaanaa isa keessa gara laafinna, barakaa, qananii qananii, khayrii hedduu, ibiddarraa bilisoomuu, araarama Rabbii hedduu kan baatiilee biroo keessa hin jirretu baatii kana keessa jira jechuudha. Kanaaf jajjabaachuu qabna, obboleewwan kiyya. Baatiin Ramadaanaa kun akkaan baatii ulfaattuu, baatii kabajamtuudha. Kanaaf baatii hunda caalte. Warri salafaa kan nu dura darban baatii 6 Rabbiin akka Ramadaanaan isaan gahu kadhatan, akkasuma baatii jahaa ammoo akka Rabbiin isaan irraa qeebalu kadhatanii jedhan. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Yahyaa ibnu Abii Kathiir du'aa'ii warra salafaa akkana jedhe: Yaa Rabbii, hanga Ramadaanaa nagaha na godhii na tursiisi. Ramadaanas nagaha naaf godhii na soomsisi. Ramadaanas narraa qeebaluun nagahaan narraa geggeessi jechuun kadhatanii jedhe. Rabbiin Ramadaanaan nu gahuun ni'maa guddoo. Rabbiin Ramadaanaan nu haa gahu. Warra irraa fayyadumus nu haa taasisu. Ammas obboleewwan koo, baatiin Ramadaanaa kun baatii hojiiti. Baatiin Ramadaanaa kun baatii injifannoon gurguddaan kan muslimtoonni keessatti injifannoo ajaa'ibaa argataniidha. Duulli Badrii guddittiin beekamtuun baatii Ramadaanaa gaafa guyyaa Jimaataa bultii 17 Ramadaana keessatti argamte. وهي أول معركة فاصلة بين قريش والمسلمين. Duula yeroo jalqabaatiif muslimtoonni keessatti mataa ol qabatan. وهي يوم الفرقان التي فرق الله بها بين الحق والباطل. Ka Rabbii warra haqaa mataa ol qabachiisee warra dharaa ammoo mataa isaanii lafatti gad deebise baatii kabajamtuu baatii Ramadaanaa kana keessa argame. Ammas fatxiin Makkaa guddichi, وهو الفتح الأعظم, fatxiin Makkaa guddichi baatii Ramadaanaa kana keessa argame. Kanarraa wanti hubannu, baatiin Ramadaanaa baatii halkan guyyatti, guyyaa halkanitti jijjiiranii, halkan taa'aa bulanii guyyaa guutuu rafaa oolanii miti. Kanaafuu keessa jajjabaachuu qabna. Baatii kana keessatti fatxiin Makkaa guddichi kan argame baatii Ramadaanaa kana keessatti. Biyya muslimtoonni Makkaa waggoota 8 oliif ergamaa Rabbiitii fi sahaabtonni irraa ari'amanii turan baatii kana keessatti Rabbiin harka muslimtootaatitti deebise. Kanaaf baatii kana keessa jajjabaachuu qabna. Wantoota ibaadaa irraa nu shaagalan, social media, wantoota akka TikTokii, Facebook, YouTubeii kanneen hundarraa fagaannee Qur'aana, zikrii, sadaqaa, sunnaa baay'isuu qabna, obboleewwan koo. Haasawama garagaraatii fi wantoota garagaraatitti yeroo keenya gubuu hin qabnu, fayyadamuu qabna. Baatii kana keessatti hojjechuu qabna. Baatii kana keessatti akka Rabbiin milkii guddoo nu badhaasu jajjabaachuu qabna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatuh.